Nu gorsituu nu gorsuu baattuu tokkumaa jedhaniin. Gorsuu baattuu tokkuma. Nu gorsitees gorsuu baattees waa takka jaaniin. Duuba haalli isaanii kun haala hamaa. Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata 137 irratti: inna haadha inna haadha illaa khuluqul awwaliin. Duuba qaalu, waan jaaniin, sawaa'un calaynaa, nurratti tokkuma, awa'adta am kunta min alwaa'idiin, gorsituu gorsu baattuu tokkuma. Inna haadha illaa khuluqul awwaliin, ay laysa haadha illaa diinul awwaliin. Inna haadha kun hin taane illaa khuluqul awwaliin, ay diinul awwaliin, dii warra gartee nu duraati, xabiyaa warra gartee nu duraati, yaani caadatuhum wa akhlaaquhum. Khuluqul awwaliinaa waan jaaniin Abdallah ibnu Abbaasii fi warri gariin diinul awwaliin, dii warra gartee nu duraa, xabiyaa gartee ummata gartee Rabbi kafreeti. Inna haadha illaa khuluqul awwaliin, ay diinul awwaliin, ay caadatuhum wa akhlaaquhum, aadaa isaaniitii fi akhlaaqa isaaniiti. Idan duuba laysa haadhaa kun hin taane, in haadhaa maa haadhaa kun hin taane illaa diin illaa khuluqul awwaliin, yaani diinul awwaliin, ay aadatul awwaliin, akhlaaqul awwaliin, e warra gartee kaafira nu duraa dalagaan isaanii tana. Wamaa nahnu bimucadhabiina, nuti ka qixaaxamnu hin taane jaan. Walasnaa bimu'adhabiina, nutii kun ka adabamnu hin taane. Wamaa nahnu, nutii kun hin taane, bimu'adhabiina, ka qixaaxamnu hin taane jaan. Fakadhabuuhu, ni kijibsiisan. Faahlaknaahum, isaan balleeysinee jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Isaan balleeysine. Warra kam? Warra Caadi, warra Nabiyullaa Huuditti ergame. Fakadhabuuhu, ay Huudan, Nabiyullaa Huudiin kijibsiisan. Faahlaknaahum, isaan halaakne. Fastamarru alaa takdhiibihim, kijiba isaaniitti fufan, kufrii isaaniitti fufan. Fakadhabuuhu jechu faahlaknaahum, isaan balleeysine. Inna fi dhalika la aaya, inna fi dhalika al-ihlaak, halaakni Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isaan akkanatti halaakee isaan balleeyse, la aayatan la ibratan, alaama, mallattoota gartee tokkichummaa Rabbii nama agarsiiftu. Akkana Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isaan kana isaan gartee halaakuun. Wamaa kaana, hin taane, aktharuhum, irra guddaan isaanii, muuminiina, ka amanan hin taane jaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Wamaa kaana aktharuhum muuminiin, irra guddaan isaanii ka amanan hin taane. Wamaa kaana aktharuhum muuminiin, irra guddaan isaanii ka amanan hin taane yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Inna rabbaka, Rabbiin kee, lahuwa al-aziizu, wayta gartee وما كان أكثرهم مؤمنين، إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم jennaan qissaan jijjiiramte. Suuraa ajaa'ibaati. Cufa gartee ni fida. وإن ربك، ربين كيا إرجما خيا، لهو غرتي العزيز، إنجفتان إنجفتم، رحيم، ربي رحمن نساب اللات. كذبت، ni kijibsiifte، ثمود، warri ثمود، المرسلين، قوم ثمود. eenyutti ergame? نبي الله صالح. Waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala: كذبت، كذبت، ni kijibsiifte. Thamuudu qabiilatu Samuud warri Samuud almursaliina ergamtoota kijibsiisan. Nabiyullah Saalih waan kijibsiisaniif akka waan ergamtoota cufa kijibsiisaniiti. Idh qaala wayta jee lahu sodaadhaa Rabbiin. Kadhabati ni kijibsiifte Thamuud warri Samuud almursaliina ergamtoota kijibsiisan. Ikhwaani, ergamaa gartee amiinuun amanama, ergamaa gartee amanama. Anii kun gartee waan takka ni da'u, waan takka ittiin ni da'u, waan takka irraan hir'isu. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naan jeetti gartee isinii gaggeessu jira daawaa tana. Aboo furadhaa, dhiisaa badii. Alaa tattaquuna, maa Rabbiin hin sodaanne? Attaqwa, sodaan tun gartee sodaa Rabbii dubbii jabdu. Yaa ikhwaani, Rabbiin sodaa Rabbii, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa kennu sodaa isaa. Alaa tattaquuna, maa Rabbiin hin sodaanne? Inni ani lakum isiniif yaa gandana rasuuluun ergamaa gartee amiinuun amanama. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa na ajaje, waan Jibriil gartee natti buuse. Internet ta'uu mala, internetii gartee hin beekne, shabaka rakkoo shabakaa keessaa immoo. Obsi ni tola insha Allah. Obsi xiqqo, Rabbi haa tolchu insha Allah. Idan duuba gartee inni lakum rasuulun amiin, inni ani lakum isiniif rasuulun ergamaa gartee amiinun amanama. Laa aziidu walaa anqus, itti ni da'u risaalaa Rabbii tana, itti ni da'u, irraan hir'isu. Akkuma na dhufteettiin isini gaggeessu jira. Fattaqu Allaha, Rabbiin sodaadhaa yaa gandana. Waaxii'uun, naafillee qaceelaa. Gandana, Rabbi sodaadhaa, badii dalaguu dhiisaa. Yaa bogizee Rabbiin ruhii nama keessaa fuudhuun beeytu sii liivii gartee as gubbaa gartee waan hin taane jau ruhiin si keessaa kutuun mala hin beeytu. Ikhwaani, akkaataa hin beeytu, akkaataa itti duutu hin beeytu, haala irra duutu hin beeytu. Namni haala itti du'u hin beeyne, akkaataa itti du'u hin beeyne, bikka itti du'u hin beeyne. Walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Namni kun stand by ta'ee qophaawee du'aaf amma amma qophaa'u, alisti'daadu liyawmi rahiilii san, du'aaf amma amma qophaa'u, ready ta'u. Walaakin aksarunaa, irra guddaan keenya du'aa qophaa'utti hin jirru. Akka gartee akka duunu beeynu odoo beeynu du'aa qophaa'utti hin jiru. Fattaqu Allaha, Rabbi sodaadhaa, wa axii'uun, naaf qaceelaa. Wamaa as'alukum, an isinin kaddu, isinin gaafadhu, alayhi ala tabliigi risaala, daawaa dhaqqabsiisuu irratti, min ajrin, mindaa isinin gaafadhu. In ajriya, ma ajriya, galanni kiyya hin taane, illaa calaa rabbi alcaalamiin, Rabbi aalamaa irratti ta'e. وما أسألكم أن سنين كدو سنين قافدو عليه على تبليغ الرسالة من أجر من دا. إن أجري، ما أجري، قال خي إنتان، إلا على رب العالمين، ربي على مرتي. أتتركون، أتتركون سندي فهمتني سنيخن. أتتركون أيها الناس، أتتركون أي أيها المفسدين الكفار. ما آية خلق جول قال وان جو ربي سبحانه وتعالى. أتتركون، أتظنون أن تتركوا، إسنيكم قرتيني سيتني ديفمو إيه؟ أتتركون، ni dhiifamtanii boo isin egaa فيما هاهنا آمنين؟ أتتركون، أتظنون، ni seetanii، أن تتركوا، dhiifamuu، في نعيم التي أعطاكم الله سبحانه وتعالى، kananii Rabbiin akkanatti isinii kanne kana keessatti Rabbiin nagayaan isin dhiisa? Fayyaa isinii kannee, duniyaa isinii kannee, isin Rabbi kafartanii yaa gandan. أتتركون فيما هاهنا آمنين؟ Atutrakuuna atuzannuuna ni seetanii, atazannuuna ni seetanii, an tutraku isinii kun dhiifamuu seetanii, fiimaa haahunaa fi na'iimin allatii ka aaxaakum allahu qananii rabbi isinii kanne kana jetti maa haahunaa fi haadhihi duniyaa daaru duniyaa ganda duniyaa kanatti haala kownikum aaminiina haala nagaya taatanii min almawti walcadaab hay du'aa fi azaaba irraa nagaya kaa argattan seetanii egaa atutrakuuna atadhunnuuna ni seetanii nagaya ba'uu fiimaa haahunaa ay fi daari duniyaa ganda duniyaa kanatti ganda duniyaa kanatti aaminiina ay aaminiina min almawt du'arraa kana gaya baatan seetanii azaabarraa kana gaya baatan seetanii maal taatan yaa ummata ay baaqiina fi duniyaa kan duune duniyaa tana ka zalaalam teeysan seetanii atutrakuuna sani dhiifamtanii boo isin fiimaa haahunaa ay fi daari duniyaa ganda duniyaa kanatti akkamatti isin dhiifnaa boo isin humneetuma akka feetanii nyaattanii akka feetanii dhuydanii akka feetanii baxraantanii akkanuma isin dhiifnaa egaa fiimaa haahunaa ay fi daari duniyaa aaminiina aaminiina min almawt nagee haala baatanii kan duune zalaalam duniyaa irra jiraattanii ay aaminiina min al'azaab azaaba jalaa nagee baatanii rabbi kafartanii maal taatan bu'aa aqliin qabdanii fi jannaatin wa uyuun ooyruu teessan keessa gartee ooyruu teessan keessatti wa uyuunin gartee laggeen masnoo teessan tana keessatti wa dhuruu'in gartee midhaan kuduraalee wa nakhlin timira xal'uhaa daraaraan isii hadiidun ay liifun laafaa laxiif jechuudha. Laafaa ajaa'ibaa baala ajaa'ibaa giriinii gartee kaan tolu kana. Kana keessa ustee tara takka ol deemee tara takka gad deemee bishaan irraa buuqatee dhugee masnoo gartee laga ooyiruu isaa tana keessa boqqolloo isaa tana keessa buna isaa kana keessa giishxaa fi muuza isaa kana keessa timiraa fi waan adda addaa kana keessa akkasi dhaabbatee laalee maa azunnu an tabiida jaabar aboo kun tun cufti kabaddu ittiin gari hin baddu boru kana ittiin guuradhaa lakkuma duniyaa harkatun akka waan duniyaan tun gartee umrii isa dheereessituu se'a yaa akhi wala falaa takhtarra biduniyaa Duniyaan hin dagamin maallaqa guyyaa irraa gartee sii seenu kana. Maallaqa guyyaa irraa gartee yuutuubii fi tiiktookii fi maal irraa sii seenu kana. Maallaqa biyya ati itti jirtuu sii jijjiiranii gartee doolaara irraa gartee sii seenu kun iqtarra bihi kathiirun min annaas irra guddaan namaa ittiin dagame duuba. Wallaahi wabillaahi. Ittiin dagame. Itti dagameeti namni kun hayaa dhabee Dubartiin hayaa dhabdee, dhiirti hayaa dhabanii asirraa du'a irraanfatanii, dhukkubsachuu irraanfatanii, Rabbiin nu gaafataa irraanfatanii, laaladhu ghafla ghaafiliin asirraa waan fedhan jaan. Egaa boleessoo tastahyi waan garii gartee hanga tiktok kana gartee firraa banuu qaanfannee firraa dhiifne ilaaliifuma faatti waraabuu yoo taate malee yeroo takka takka gartee waan takka takka waraabuu yoo taate malee namni waan kana laalaa asirra oolu hin jiru. Kun yeroos namarraa fixa wanni kun musiibaa. Takka takkatti waan dalagamu jala deemtee laalu jechuun yeroo tee fixu zikrii qara quraana qaraa namoo as gubba teenyee asirraa gartee warra waa onni jiru kana laal. Munkara. Quraana qaraatamoo zikrii gootamoo kitaaba dubbifta. Abbaa. Akka umrii teenya fixetti yeroo teenya fixu jira kun akka yeroo teenya fixetti umrii teenya fixe. Kana waan balaa ajaa'iba. Idan atutrakuuna sani dhiifamtanii boo iseetanii gartee dhiifamuu. فيما هاهنا في دار الدنيا آمنين من الموت ومن العذاب في جنات وعيون ooyruu teeysan atutrakuuna fi basaatiin ooyruu teeysan keessa dhiifamtanii oduma akaaffattanii qoodoo akaafuu ruuhin keessaa baatu hin jirtu. Egaa boleesso Masnoo teessan kana keessatti gartee kana oo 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 akka waan gizee Rabbiin akkanatti kannee akka waan zalaalama asirra teessuutti fakkaate. Sigalee? Wazuruu'in midhaan gartee ajaa'ibaa mas gartee gartee ajaa'ibaa gartee ooyiruu addaatu. Wanaklin timira gartee xal'uhaa daraaraan isaa hadiidun ay laxiifun. Sigalee? Das jedhu. Daraaraa gartee timiraa kana. Akkasitti taa'ee ilaalee gartee timira kanarraa nyaachaa. Egaa boleessoo. Eeydan yaa warra gartee Samuud qabiilatu Samuud isaanii fi warra isaan fakkaatullee kulli jala naqe. Watanhituuna min aljibaali buyuutan laal kunoo. Watanhituuna ni qortan min aljibaali gaararraa buyuutan mana gaara guddaa kanarraa mana tolfattan. Haya warra amma jiru kanaan hin dubbattu ayanni tun billaa aleek qallaa dhadheereeffattanii fooqii ajaa'ibaa ijaartanii Burjii Khaliifaa jee gartee fooqii isaa ijaaru jira nagarre fooqiin Masuudiin ijaaru jirtu takka nagarreeti manuma jaaru waa jaaru Jihaada dhiisanii, qabsoo dhiisanii, meeshaa ibiddaa tolfachuu dhiisanii fooqii nuu jaaran. Biitummaan Arabaa tun ummanni muslimaa kun maaluma dhiiroo maaluma ummanni yaa buleessoo. Famaa haa'ulaa'i laa yakaaduuna yafqahuuna hadiisa ummata gartee waan faamne haala duniyaan itti jirtu kana laal. Ammallee oduma lolli kanatti gartee midilistii tana keessa gartee sharqul awsat kana keessa lolli kana deemu isaan fooqii ijaaran wamin alajaa'ib. Maaluma uummanni kun boo. Woo meeshaa lolaa bitattanii gartee faabrikaa meeshaa gartee faabrikaa gartee meeshaa lolaan tolfattanii. Egaa buleesso. Nagee harkanne jettanii fooqii ijaartanii waan taanu jettanii daqiiqaa waa xiqqoo sakandii misaayila tokkoon gartee isinirra diiguu ta'a waan dalagan. Egaa buleesso. Wooma Rabbiin godhu jiru laalati. Lafa gartee ambiyaan irraa gartee baate tana Iraaqi qabi, Sooriyaa tana qabi, lafa Israa'el maalii tana qabi. Si galee? Kulli isaanii kana gartee waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala godhu jiru laalati. Ummata kana ammoo waan jeen watanhituuna gartee ni qortan minal jibaali gaararraa qortanii dhodhooytanii tolfattan. Buyuutan mana tolfattan. Warri kun warra gartee taxawwuraan gartee teknooloojiin hedduu khaxara. Warri Samuud kun. Warri Samuud kun jechuun warra khaxara jechuudha. Akka malee gartee gaararraa dhagaarraa dhagaa guddaa kana gartee qoranii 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 hulaatti tolchanii mana keessatti tolfatan. Bikkuma taa'utti dhagaa. Gaara kanarraa gartee gaara kana qotanii qotanii mana abbaa sadii afur kan wal keessa seenaniif cufa tolfatan. Shuuf teknooloojii isaanii ilaaladhu. Hin taphatiniin. Tanaaf watanhituuna min aljibaali gaararraa qortaniiti buyuutan mana tolfattan. Sigalee faarihiina akkaan gartee tolchitanii jechuudha. Faarihiina jechuun akkaan tolchitanii bareechitanii. Egaa buleessoo aboo isin immoo akkaan tolchitanii bareechitanii gartee keessa galtan. Fattaqu Allaha Rabbi sodaadha. Waaxii'uunii naaf qaceelaa. Duniyaa tanarratti yoo sodaan Rabbi hin jirre. Qaceelluma gartee ambiyaa sitti argame jala yoo hin deemne rasuula amrii rasuulaa salawaatu Rabbi islaamu alayhi yoo hin goone. Aboo nuti bar wamaa ataakumu rasuulu fakhudhuu wamaa nahaakum anhu fantahu nuun jee bar Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan rasuulli isinitti hin dhufe furadhaa waan irraa isin dhorke dhorkamaa. Wallaahi muslimni arraan tana addunyaarra jiru kun biiyti muslimaa osoo salaata shanan gartee masgiidatti xif ta'anii guutanii si galee salaatanii quraana kana waan inni ja'u osoo itti dalaganii osoo quraana kana bulanii wallaahi diigamuu dhiisi biiyti isaanii xiyyitii takka namni tokko sun jiru xiyyitii takka du'aayii takkaan misaayilaa miti gartee nukureel isaanii deebisan du'aayii takkaan Du'aa'ii takka mee isinii dhiiraa biyyee tana fuudhanii kanatti facaasan. Maasalaama nukreelii miti aayyoon nukreel waan feete gartee biyya tana islaamumaan gootu. Walaakin wahaadha adhaaba gartee rabbii subhaanahu wa ta'ala itti buusu jiru beek adhaaba beek adhaaba biduuni shakkin azaaba azaaba gartee rabbii subhaanahu wa ta'ala samii irraa itti roobsu jiru. Yusallitu Allahu subhaanahu wa ta'ala alayhim isaan irratti moosisee sigalee Akka Fir'oona warra Banii Israa'el irratti gartee moosise sanitti gartee Yahudaa amma jirtu irra moosise ilmaan gartee abnaa'ul muslimiin biyya muslimaa irratti. Akkasi. وهكذا يفعل ما يشاء ولو شاء الله ما اقتتلوا. Rabbiin silaa fedhu baate walin lolan. Fedhee khaaligni networkii Rabbii alatti gartee wanni dalagamaa takka hin jirtu. إذن فاتقوا الله, Rabbi sodaadha. ما هو التقوى؟ التقوى sodaa Rabbii jechuun, sodaa Rabbii jechuun العمل بالتنزيل, الرضا بالقليل. Sigalee الرضا بالقليل, xiqqoo Rabbi sii kennetti gartee jaalachu, الاستعداد ليوم الرحيل, guyyaa akhiraatii qophaa'u taqwaa jechuun. Taqwaa jechuun tana tapha seete obboleesso. فاتقوا الله وأطيعوني, naaf qaceelaa. Rabbi sodaadhaa, naaf qaceelaa. ولا تطيعوا een ja'ina أمر المسرفين, amrii warra lafa balleeysu een ja'ina. Mootonni islaamaa amrii Ameerikaa een ja'ina. Kanuma dubbiin. Tafsiira bikka biraa barbaaddaati, tafsiira bikka biraa barbaaddaa. بالله عليك, mee dhageeffadhu ijoolloti. ولا تطيعوا een ja'ina أمر المسرفين, amrii warra gartee lafa balleeysu. Nama muslimaa as bahee gartee akkana Tiraampi gartee lola maaree ni dhaaba, lola gartee Yukreenis ni dhaaba, Kaanis ni dhaaba, Tiraampi filadha wi أبناء المسلمين as bahanii. يا أخي, بالله عليك, ولا ترامب ولا كامالا, كامالا ammoo maal jettan, ولا كامالا هاريس ولا ترامبي ولا مالي, إيش ينفع؟ لا ينفع باخيا, لا ينفع. Harka kee waliin maradhu, usii gartee kuulii ta'e dalagadhu. Wanni ati citizen jettee gartee keessatti darbitu kana dhaabi, dhaabi. بالله عليك, ولا تطيعوا أمر المسرفين. إيه, ولا تطيعوا een ja'ina أمر amrii gartee المسرفين الذين يسرفون الأرض, warra lafa balleeysu kana gartee amrii isaanii een ja'ina. إيه, warra lafa balleeysu amrii isaanii. ولا تطيعوا een ja'ina أمر المسرفين, هم كبراؤهم ورؤساؤهم, gurguddaa isaanii, ورؤساؤهم في الكفر والضلال, kufrii fi jallina irratti gurguddaa isaanii ka Amriikaa. Shayxaana sadii jiraa jee tokko gartee dhiyootan sigalee faranjii barinni. Shayxaana sadii jiraa jee addunyaa tanarra. Shayxaanni tokkoffaan Ameerikaadhaa jee, shayxaanni lammaffaan Raashiyaadhaa jee, shayxaanni sadaffaan Israa'elii jee. خلاص, shayxaana sadeen kanaa jira بدون شك. Ka addunyaa qub tokko dhaabe, ka addunyaa mashaqqaa kaaye, afraffaa Chaayina irraa irraanfate malee. Chaayinaan irra hamtuu shayxaanaati. أنتم لا تعرفون حقائق isii. Galee amma hanguma gartee xiqqoo gartee Ameerikaa bira kuttuu eegachuu jirtu malee, nama muslimaatiif irra hamtuun, irra badduun Chaayinaa akka Ameerikaatti daran. Tokkoon isaanii sigalee الكفر ملة واحدة, kufrii isaanii tokko jarri jechuudha. Sigalee shayxaana afurii addunyaa tana mashaqqaa kaa'u jira. Sigalee shayxaanni tokkoffaan Ameerikaa, lammaffaan Raashiyaa je, sadaffaan Israa'eli, nutilleen afuraffaa Chaayinaa irra idaanaaf. Shayxaana afur. Sigalee shayxaanni gartee maal jee Rabbi سبحانه وتعالى؟ إنهم يرونكم, sigalee, هو وقبيله من حيث لا ترون. Shayxaanni kun isin harkaa kara isin agarree isin harka isin gartee isin laalan. Shayxaanni isin harka gartee isin immoo nagartan, isaa fi cifraa isaa nagartan. Dhugaa wayi agarraa. Kunoo Ameerikaan drone tolfatte, Israa'el diroonii tolfatte, Raashiyaan diroonii tolfatanii, Chaayinaan diroonii tolfatanii, shayaaxiina gartee ati ofirraa arguu hin dandeenye. Shayxaanni nuu gartee raadaara keenya ala, isaanis raadaara keenya ala. Siigalee shayxaanni nuu raadaara keenya ala, nuti nagarru isa, inni nu arka. Isan gartee wanni adawwiin tee kaati nagarre, inni si arka, si balleeysaa jechuudha. Akkanan nun balleeysine, akkanan nun balleeysine isin jee warra dhiisoo. Egaa buleesso. Walaa tuxii'u aboo een ja'inaa amra almusrifiin ru'asaa'u dalaal warra gartee amrii warra musrifiina warra lafa balleeysu jajallaa gurguddaa kufrii ru'asaa'u gurguddaa jajallaa amrii isaanii hayan ja'inaa. Biitti gartee islaamaa wanni itti halaakamte tana kitaaba rabbii dhiisanii dimokiraasii naqanii paarlaamaa gartee dubartii cufa kaar paarlaamaa naqanii kalaas kanaan bulla bakka haya nun tuqinaa yoo diddee aangoo irraa si darbinee si hiinee si ajjeefna jedhaniin mootota islaamaatiin. Gaafa rabbiin wasta'idduu lahum mastata'atum min quwwaa jee ni rafan isaan. Sigale farshoo qopheeffatanii sigale wallistuu godhatanii ta'anii gartee shubbisanii gartee taphatan. Mootonni islaamaa mootonni gartee muslimaa jechuudha. وهكذا الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون laal kunoo laal waan jau ربي سبحانه وتعالى ولا تطيعوا أمر المسرفين jedha. Dhaggeeffadhu ayata kana qacoolon laaleti. ولا تطيعوا een je'ina أمر المسرفين amrii warra gartee lafa balleeysuu een je'ina gurguddaa jajallaa akaabira shayaaxiina gurguddaa kana amrii isaanii hayan je'ina. الذين isaanowwan يفسدون warra balleeysu في الأرض lafa tana ولا يصلحون lafa balleeysuu malee hin tolchan. Israa'il lafa balleeysuu malee hin tolchine. Gaazaa balleeysitee diidee kutte, Lubnaan diigu jirti. Lala lala dalagaa isaanii biyya isaanii tolfatanii gartee waan biraa fakkeessan dhukkeen lafan buutu isaan beeyta. Aman meeqa dura akkana wal fixanii beek? 18 century, 17 century nama gartee lola addunyaa tokkoffaa fi lammaffaa irratti yoo akkam fagaate nama 60 miliyoona olii dhume. Shuuf, 60 miliyoona ol galee. وهكذا idan duuba gartee akkana wal fixaniiti eegasii saaxina tolchanii kanatti wal darbuu nu waa wal finnuuf hin qabnu. وهكذا idan yahudaa rabbiin سبحانه وتعالى nurra sallatee sigala shi'aa fi yahudaa shi'aa musiibaa tana yahudaa musiibaa rabbi waliin dhaye maan tana isaan lachuu dhaawi waliin tuytu bara. ومن العجائب mee waan addaa isinii maa dhageeffadha waan Israa'ilii fi shi'aan tuu qaban. Israa'el gizee gartee Iraan dha'uu deemtu akkan akkanaa si dha'uuf hin deemaa quba qabaadhu. Sigala qacoollo sin dha'u bikkuma garii dhawaa quba qabaadhu. Iraanis gizee dha'uu deemtu itti himti. Si dha'uuf hin deemaa ready ta'i. Ajaa'ibaami jirii lameen kun waan isaan qabanirraa. Jari lameen kun warra wajji dalaguu ture. Namni gartee dura dursoo gartee beekomtii Israa'eliif kanne eenyu fi eenyu beeytuu meesin taarikh Iraanii fi Turki. Ka biitii Islaamaa cuftii Israa'eliif beekumsa kannuu didan. Turkii fi Iraan. Biyya Turkii tanaa fi Iraanii kanneef beekomtii Israa'eliif taphe taphattaati. Wajji gartee deemuu turan. Ayatollaan eega inni Ingilizirraa baqatee dhufee Shiyaa lafa qabsiisee jara kaan darbee eegas booda Israa'elii wal dhaban. Mala Israa'el Yahudaan gartee toora 20,000 olii Israa'el Iraan keessa jira. Yahudaa sanii ol warra qubatee jitaa'u. Misaayilaa waa cufa tolchuufi turte Israa'el Iraaniif. Sagalee jarri walitti tokko. Sagalee tara takka Yahudaa fi gartee Shiyaan haa wal fixanii. Haa wal fixanii nuti silaa gartee warra sunnii xaraganii fixanii umaan hafne masgiida siitis diiganii daaraa godhanii. Sagalee warri sunnii oduma gartee isaan faabrikaa kibriitaatii fi maarree gartee onni asii godhatanii ummanni lafa isaan harka balleesse. ولا تطيعوا أمر المسرفين odoo rabbiin سبحانه وتعالى jahu quraana keessatti amrii warra lafa balleeysu Ameerikaa warra lafa balleeysu Chaayinaa Raashiyaa sigalee Israa'el amrii isaanii godhanii الذين يفسدون في الأرض jeen rabbi سبحانه وتعالى warra lafa balleeysu ولا يصلحون jaabar sigalee ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها jeen rabbi سبحانه وتعالى munaafiqaa سورة البقرة keessatti aboo lafan balleeysinaa eega lafa tolchine lafan balleeysinaa. Walaa tufsiduu fil ardi ba'da islaahihaa. Akkasi. Wahaakadhaa. Idan alladhiina yufsiduuna fil ardi warra lafa balleessu. Walaa yuslihuuna warra hin tolchine moo. Qaalu waan jedhan innamaa anta min almusahhariin. Nabiyullaahi Saalihii waan jedhaniin waati innamaa anta ati min almusahhariin agartee warra falfallitti godhame ati si dadhabne firraa si dadhabne maali siirii si godhani ati falfala si godhani maraatte numarraa dubbachaa oolta. Qaalu waan jedhaniin innamaa anta min almusahhariin ati falfala si godhanii si dhamaasan. Maa anta illaa basharun mithlunaa. Ati nama akka keenyaati. Maali Rabbiin na ergate Rabbiin na ergate mee mallattoo as kenni mee akka Rabbiin si ergate mee fidi. Ragaa fidi mee akka Rabbiin si ergate. Maa anta ati hin taane illaa basharun nama mithlunaa nama akka keenyaa ni nyaattaa ni dhuydaa sagaraa deeyta. Faati bi'aayatin mee fidi mee mallattoo. Mee muujizaa takka fidi akka gartee Rabbiin si ergate akka nuti beeynu. Taphee. Ni beekaami Rabbiin akka isaan gaafatan gaala kanneef gaala baaseef. In kunta mina saadiqiin yoo dhugaa dubbatte as kenni aayata mallattoo takka. Akkasii ee Rabbiin oguma san gaala kanneef gaala gartee gandi guutuun aanan isaa dhugu. Guyyaa tokko bishaan laga dhaqee gaalaa dhugaa isaan aanan dhugan. Guyyaa gaalli laga dhaqee bishaan dhugu isaan aanan isaa dhugan. Guyyaa kaan laga dhaqanii bishaan waraabbatan. Sigalee? Gaala ajaa'ibaa kanneef Rabbiin. Qissaa Israa'eliyyaa irraa dhagaa keessaa baaseef maal maal jaan hadiisa hin agarre nuti. Dhagaa dhagartee dhaguma keessaa gaala baasee fi anti yaadii seeyaa waan irra dhaqqabe hin qabu. Ilmiin tiyya hin geenye bakka san. Maa anta illaa basharun mithlukum mithlunaa. Maa anta ati hin taane illaa basharun nama mithlunaa akka keenyaa. Faati mee fidi bi'aayatin mee mu'jizaa takka fidi. Akka ati ergamaa Rabbii taate tatti beeynu. Sigalee? In kunta yoo taate mina saadiqiina yoo dhugaa dubbatte. As kenni mee? Qaala waan jee haadii naaqatullaahi kunoo gaa gaala kana fidee kunoo kuni gaala. Qaala waan jee haadii tuni naaqatullaahi gaala Rabbiiti. Lahaa shirbun guyya tokko isii dhugaa walakum shir walakum shirbun. Lahaa shirbun guyya tokko isiin laga dheeyxee bishaan dhuydi. Walakum isiniifillee shirbun guyya tokko isintu dhugaa. Yawmin ma'luum guyyaa beekamaa. Guyyaan tokko keessiiti guyyaan tokko keessan. Kunoo gaala kana mallattoon nabiyyummaa tiyyaa gaala kana. Mallattoon nabiyyummaa Nabiyyullaa Muusaadha ulee fi harka azzalaatii fi aayata saglani. Mallattoon Nabiyyullaa Iisaadha gartee nabiyyii ta'u barasa fayyisu nama du'e kaasu. Ee nama ija hin qabne fayyisu. Mallattoon Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi nabiyyii ta'uudha. Quraanni kun muujizaa quraanni kun isaa kannamu Rasuulaaf salawaatu rabbi islaamu alayhi. Muujizaa ilaa qiyaami isaa jirtu quraana kana. Mee qara'ii quraana kana waan inni gartee si qabbaneessu akkaataatti inni si qabbaneessu laalati.